nutti arjoomna rabbiin keenya tola kanas geessan hundi keessa yaabbolaa galata isaa jedhaa alhamdulillah baga geessan obbolaa koo gaggaari fuulatti deebiine jirra kunoo ji'a kheyrii baatiin ramadaanaa dhufte allahu akbari kan keessa dalagannuhu hojiiwwan gaggaarii nutti arjoomna rabbiin keenya tola kanas geessan hundi keessa yaabbolaa galata isaa jedhaa alhamdulillah alhamdulillahi rabbii kiyya shukri duutitti dhufnaan meeqa deemee beekii gama qabrii fuudhanii geessan kunoo galchan qabrii kaan dhageettee kaan argitee barak baarii meeqa fuudhuuf deema ammas barqadarri osoo achiin gahin godhu istighfaarii jabeessaanuuf qadhaa allahu akbarii jabeessaanuuf qadhaa aziizul jabbaarii nutti arjoome rabbiin keenya tola kanas geessan hundi keessa yaabbolaa galata isaa jedhaa alhamdulillah baatii ammaa kana gahuun carraa tahuu bari nama beekuuf baatiin tun baatii gaarii jannata argachuu min allah akbari haa dalagannuu obbolaa koo waan gaarii jedhanii nuuf dhaaman sayyidul bashari irratti haa jiraatu nageenyi akka baarii rahmataaf nageenyi guddaan akka baarii nutti arjoome rabbiin keenya tola kanas geessan hundi keessa yaabbolaa galata isaa jedhaa alhamdulillah yaada badaadhiisiif irraa of qopheessi milkii ramadaanaa tanaaf ka'ii of qopheessi qophaa'ii ibaadaadhaaf onnee kee jabeessi harka kee ol qabii qadaa heddummeessi niyyaaf qalbii teetis firraa qulqulleessi akka boru badhaatuhu jannatal firdawsi kadhumee jedhiitii yaa rabbi yaa allah nutti arjoome rabbiin keenya tola kanas geessan hundi keessa yaabbolaa galata isaa jedhaa alhamdulillah jabaadhu waa hundaa yeroo ta'e qabaannaan quraana barata yoo mashquula taate zikrii heddummeessi harkaan dalagata beeki nabiin keenyaas ergama rahmata baatii ramadaanaa mudhii isaa hidhata ibaadaa jabeessee allahaa kadhata harka kee ol qabii jedhi yaa rabbi yaa allah nutti arjoomna rabbiin keenya tola kanas geessan hundi keessa yaabbolaa galata isaa jedhaa alhamdulillah yaa akii yaa uktii wahiin sitti dhaama namuu waan hojjateen galata galfama yoo gaarii hojjattes jazaan kee gaaruma yoo hamtuu hojjattes jazaan kee hamtuma hadaraa toobadhu ammuma nutti arjoome rabbiin keenya tola kanas geessan hundi keessa yaabbolaa galata isaa jedhaa alhamdulillah gaarii hojjechuudhaaf dura ofii toli hamtuu yaaduu dhiisii irraa garagalii sharrii yaaduu dhiisii toltuu yaadaa buli haqa namaan tuqinii irraa if baraarii arraba keetiisii akkasinnaaf barii rabbiitu siif godhaa yoos jannatal aalaa nutti arjoomna rabbiin keenya tola kanas geessan hundi keessa yaabbolaa galata isaa jedhaa alhamdulillah yaa banii aadamaa waa isiniif dhaama duniyaan tun bar isinuu dhabamaa namuuf irraa dhiisee kunoo biraa deema tanaaf hanga jirruu gaarii waliif dhaamnaa ilmaan keenyallee diin barsiisuu dhaqabna yoo barsiisuu baanne irraa gaafatamnaa
jechuuni dhageenyaa yaa boonda gatinaa nutti arjoome rabbiin keenya tola kanas geessan hundi keessan yaabbola galata isaa jedhaa alhamdulillah galata isaa jedhaa alhamdulillah dubbii kana xumuree dhaabuun duraasitti anaafis isiniifis dhaamsan qabaasitti du'aayinaaf godhaa ummata koo filistii kuffaarritti duulee biyya isiit irratti du'aahii godhaa fi muslimtoonni marti gochi kuffaartota garaa nama raafti dubartii fi daa'imman xayyaaran gattumti yaa rabbi yaa allah tumsiifammumatti yaa rabbi yaa allah tumsiifammumatti nutti arjoome rabbiin keenya tola kanas geessan hundi keessan yaabbola galata isaa jedhaa alhamdulillah ummanni muslimtoota kan bahaa fi seensa duguggaa dhala namaa filistiin ni dhageessa halkanii fi guyyaa sitti jiran ajjeessa biyyaan gargar fagaannus muslimni obboleessa kahaa cinaa dhaabbadhaa waan qabnuus gargaarsa kahaa cinaa dhaabbadhaa waan qabnuun gargaarsa hangam jedhamnee dhabnaahan hangam dhabnee dhabnaahan du'aayinuu gargaarsa hangam dhabnee dhabnaahan du'aa hinuu gargaarsa dhaamsa koo xumuree ani yaa obbola fagoollee jiraattan keessaaf biyya ala kan hireen jireenyaa baasee isin biyyaa jedhee addaan hin baafne dhiira fi kan dhala garii keessa yoonaa mufachiisuun mala hundi rabbiif jecha afooynaa lillah hundi rabbiif jecha afooynaa lillah yaa rabbi si kadhanne akka nun irraanfanne yaa rabbi irkoo nuu tahi irkoo si taasifanne